Itoophiyaatti dhalattee baqattummaan Keeniyaa deemuun waggaa 13tti gara United States dhufuun ija ishee siyaasa biyyattii irra kaawwachuun barnoota siyaasaan Yuunivarsiitii Haamliin irraa kan eebbifamte Amaanee Badhaasoo Minnesota magaalaa St. Paulitti bakka filannoo Fourth Congressional District jedhamutti Kongresiif dorgomuuf akka qophoofte beeksifte. Amaanee Badhaasoo Oromiyaa godina Arsii aanaa Muneessaatti dhalattee Minnesotaatti guddachuu ishee akkasiin dubbatti. Naannoon itti dhaladhee aanaa Muneessaa jedhama. Ijoollee baadiyyaati. Baadiyyaa dhaladhee achiin booda Ameerikaa guddadhee Minnesota Oromiyaa xiqqootti jechuudha. Shamarree Amaanee Badhaasoo magaalaa St. Paul bakka filannoo Minnesota Fourth Congressional District jedhamuu fi jiraattota 700 caalan qabutti kan dorgomtu yommuu ta'u, dhimmi diinagdee fi fayyaa uummataa fooyya'uu akka qabu cimsitee kan hojjettu ta'uu himteetti. Maaliif Kongresiif dorgomuun si barbaachise gaaffii jedhu yommuu deebistu immoo Kongresii District 4 Minnesotaadha. Wanti na kaase waan baay'eedha tokko lama miti. Tokkoffaa refugee ta'ee biyya kana dhufee community'n keenya guddaan baay'ee as jira. State kanaaf ka mana naa kennee jaalalaan na guddise kana waan baay'ee deebisuufi fedha. Suni across the state organize godhee beekaa uummata kakaasu akka waan nuti jaalannu waa'ee dinagdee waa'ee health care namnummaan jiru nagaa akka jiraatuuf waan dalagaa tureef waggaa 10 olitti community'n kun representationii nama waa'ee uummata keenya baay'ee miidhaaru uummata keenya districtii 4 jiruuf state kanaaf biyya kana keessa jiru waan adda addaatti nu miidhaara waa'ee health care namni baay'ee health care hin qabu namni baay'ee nama baay'ee rakkachaa jira maaliifi COVID-19 uummata keenya baay'ee miidheera so sanuma hundaa ilaaleetiin sa'aatii kanatti yeroo kanatti uummanni keenya representationii nama uummata jaalatu nama uummataaf dalaguu fedhu nama rakkoolee sanniiniin akkamitti deebii akka argatu irratti dalagu waan barbaachisuuf. Duulana filadhaa yeroo ammaa geggeessaa jirtuun dhimmoota dhiibbaa jijjiirama qilleensaa walqixxummaa sanyii fi haqummaa diinagdee irratti xiyyeeffachuun akka hojjettu kan beeksifte Amaaneen bakka itti dorgomaa jirtu deeggarsa qaamolee hawaasaa garaagaraa irraa argachaa jirti. Amaaneen ajandaa gurguddaa 3 qabattee duulana filadhaa geggeessaa kan jirtu yommuu ta'u isaanis namni hunduu tajaajila fayyaa argachuu akka qabu rakkoo diinagdee uummataa furuu fi sanyummaa caasaa siyaasaa biyyattii keessa jiru irratti qabsaa'uu akka ta'e dubbatti. So ajandaan kiyya 3 priority kan jedhamu namni hundinuu health care kennuufii qabna. Economiin akka nama hundaa namni hundi dalageetiin akka mana ofii argatee akka nyaataa fi hin rakkannee akka ijoolleen jiraa guddatteetiin state kana keessatti bakka jabaa geettu waa'ee faamilii irra guddina irratti ajandaa kiyya itti aaneellee racial justice namooleen biyya kana keessa jiraatu namooleen nu fakkaatu especially namoolee African American sistema ka ummata keenya ummata African American sanaan dura waggaa 300 waliin miidhaa ture sistema san jijjiiruu akka ummata hundaaf nama African American taate nama Oromoo taate nama Itoophiyaa taate nama Eritrea taate nama Maangii taate nama Keeranii taate abbaa fedhes ta'u nuti akka ummata Ameerikaatitti akka ummata Minnesotaatitti nuti hundinuu ajandaa 3 kanneen fuunee economy racial justice environmentii kenna guddifnee educationii kenna invest itti goone akka fuuldura deemnu akka society baay'ee ummata ofii jabeessu taanu sanirratti ajandaan keenya. Waldaa hawaasa Oromoo Minnesotaa keessaa kan hojjetan obbo Girmaa Hasan akka himanitti immoo Amaaneen hawaasa Minnesotaa jiraatu kana keessatti hojiilee dargaggoota jajjabeessan hojjechaa turte. Dhaabbilee siyaasaa biyya kanaa keessatti sadarkaa adda addaa irratti hirmaachuunis sagaleen uummataa akka dhagahamuuf nama qabsaa'aa jirtu waan taateef waldaan hawaasa Oromoo Minnesotaa gama hundaan bira dhaabbata jedhan. Amaanee waan gaariidha argitee fakkii gaarii ijoollee keenya hundaafuu taateerti. Nama fakkii gaarii ijoollee keenya hundaaf ta'e kana gargaaruun akka Oromootitti baay'ee barbaachisaadha. Waldaan hawaasa Oromoo Minnesotaa yoomillee isii dhaabbana waldaa isiiti mana isii lammataati jennee yaadna. Yeroo hundaa waan barbaachisaa ta'e yoo jenne galmi keenya banaadha isiif. Amaanee Badhaasoo yeroo ammaa kana koomishinii mirga namoomaa fi haqa diinagdee magaalaa St. Paul keessaa hojjechaa kan jirtu yommuu ta'u kanaan duras waldaa qorannoo Oromoo Oosaa dabalatee waldaalee dargaggoota Oromoo idil addunyaa fi kanneen biroo keessatti hirmaannaa fi hooggantummaan tajaajilaa turteetti.
Koongireesii Ameerikaatti bakka buutuu naannichaa ta'uun bara 2001 irraa jalqabdee tajaajilaa kan jirtu dubartii ganna 67 Beetii Makalam jedhamtu waliin kutaa filannoo koongireesii afuriitti dorgommii cimaatu Amaanii eeggata. Gabaasa sagalee Ameerikaaf qindaa'eef Alamaayyoo Qannaa, Minneapolis, Minnesota.